Ji'oota darban kana biyyoonni morkattoota Itoophiyaa ta'an Ameerikaan nu faana jirti dhiibbaa dippiloomaasii fi waraanaatiin Itoophiyaa kiyyoo keessa galchineerra jechuun of-tuulummaadhaan addunyaatti lallabaa turan. Garuu har'a sagaleen Gorsaan Olaanaan Pirezidaant Tiraamp irraa dho'e obomboleettii ololaa kana daaraa gochuu qofa osoo hin taane Ameerikaan madaallii humnaa Gaanfa Afrikaa keessatti kallattiin Itoophiyaa cinaa akka hiriirtu ragaa seena-qabeessaa ifatti baasee jira. Ameerikaan akkamitti diinota Itoophiyaa salphistee maaliif Itoophiyaa filattee iccitii isaa bal'inaan qabannee jirra. Seenaan waraanaa fi ji'oo-poliitiksii seera uumamaa akka dhagaatti jabaatu tokko qaba. Michummaan bara baraa hin jiru, diinummaan bara baraa hin jiru, kan bara baraaf jiraatu dantaa qofa. Seerri kun kaaba Itoophiyaa keessatti qabatamaan hojiirra oolaa jira. Diinonni kaleessaa TPLF Fano fi Shaabiyaan Eertiraa iccitiin gamtaa uumanii tokkummaan mootummaa federaalaa Itoophiyaa lolaa jiru. Garuu gamtaan kun akkamitti ijaaramee iccitii dantaa isaanii keessa jiru bal'inaan ni saaxilla. Kaleessa kibxata Hagayya 2026 daandiiwwan Gaazaa isaan diigaman irraa hiriirri awwaalchaa inni guddichii fi inni hunda caalaa onnee namaa cabsuu gaggeeffamee jira. Kun awwaalchaa idilee kan namoota har'a du'anii miti. Sirna awwaalchaa seena-qabeessaa fi rifaasisaa Reeffa 112 Gaazaa keessatti gaggeeffame kana yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii isaa bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashamaar kafuun kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromia 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Ji'oota darban kana biyyoonni morkattoota Itoophiyaa ta'an Ameerikaan nu faana jirti dhiibbaa dippiloomaasii fi waraanaatiin Itoophiyaa kiyyoo keessa galchineerra jechuun of-tuulummaadhaan addunyaatti lallabaa turan. Garuu har'a sagaleen Gorsaan Olaanaan Pirezidaant Tiraamp Massad Boulos irraa dho'e obomboleettii olola kana daaraa gochuu qofa osoo hin taane Ameerikaan madaallii humnaa Gaanfa Afrikaa keessatti kallattiin Itoophiyaa cinaa akka hiriirtu ragaa seena-qabeessaa ifatti baasee jira. Mee dhugaa dhooftuu kana haguuggii shira dippiloomaasii Kaayiroo fi Asmaraarraa mulqinee haa xiinxallu. Tibba kana magaalaa Kaayiroo keessatti marii addaa fi iccitii ta'e tokkotu gaggeeffamee ture. Ministeeronni dhimma alaa Masrii, Eertiraa fi Soomaaliyaa walitti dhufuudhaan Gorsaa Pirezidaantii Tiraamp kan ta'e Massad Boulos wajjin mari'atan. Kaayyoon biyyoota sadan kanaa ifa ture. Gorsaa Ameerikaa kana gidduu galchuudhaan suuraa wajjin kaanii kunoo Ameerikaan nu faana hiriirtee jirti. Dantaan galaana diimaa kan biyyoota qarqaraa qofaati. Itoophiyaan kophaa ishee hafteetti jechuun ololaa addunyaatti gurguraa turan. Masrii fi Eertiraan Itoophiyaa hudhanii qabuuf kellaa sibiilaa dippiloomaasii ijaaruuf abjootan. Garuu Waashingtan dhugumatti shira kana keessa seentee jirti laata. Ji'oo-poliitiksii keessatti Ameerikaan biyya madaallii humnaa lafarra jiru sirriitti herregdudha. Massad Boulos erga marii Kaayiroo kana booda fuula miidiyaa hawaasummaa X irratti ba'ee abjuu Masrii fi Eertiraa daqiiqaa tokkotti dhoose. Inni ifatti Ameerikaan dhoksaadhaan Eertiraa waliin mari'achuu fi mariin kunis biyyoota ollaa Itoophiyaa irratti miidhaa qabaachuu ilaalchisee odeessi ba'ee dharaa sobaa fi dogoggorsiisaadha yeroo jedhu. Ergaan isaa ija ji'oo-poliitiksiitiin baay'ee ulfaataadha. Kuni afaan dippiloomaasiitiin nuti Masrii fi Eertiraa faana suuraa kaanus shira isaan Itoophiyaa irratti xaxan keessaa harka hin qabnu. Itoophiyaan michuu keenya isa guddaadha jechuudha. Ameerikaan maaliif madaallii kana keessatti Itoophiyaa filatti? Iccitiin isaa teessuma lafaa fi dandeettii ishee keessa jira. Ameerikaan biyya siyaasaa dantaa qabatamaa fi dhugaa lafarra jiru jaallatudha. Gaanfa Afrikaa keessatti biyyi uummata miiliyoona 120 olii qabdu, raayyaa waraanaa guutuu fi ammayyaawaa qabdu akkasumas humna madaallii naannichaa taate Itoophiyaadha. Eertiraan biyya dhiphoodha. Masriin ammoo fageenya irraa waraana bakka bu'iinsaa gaggeessiti. Waashingtan sirriitti beekti. Yoo Gaanfa Afrikaa keessatti nageenyaa fi dantaa barbaadde ulaan isaa masaraa kiiloo 4 Finfinnee irra darba. Kanaafuu Boulos haasaa isaa keessatti bulchiinsi Tiraamp biyyoota akka Itoophiyaa waliin hariiroo dippiloomaasii cimsuun nageenya mirkaneessuu irratti xiyyeeffatee hojjechaa jira yeroo jedhu Ameerikaan Itoophiyaadhaaf haguuggii dippiloomaasii uumaa jiraachuu ishee ifa godhee jira. Wanti hunda caalaa morkattoota keessattuu Kaayiroo fi Asmaraa caccabsee garuu saaxilamuu shira galaana diimaati. Ministeeronni Masrii fi Eertiraa Kaayirootti erga wal arganii booda of-tuulummaadhaan nageenyii fi bulchiinsi galaana diimaa biyyoota qarqara galaanichaa jiran qofa ilaallata jedhanii turan.
Kuni kallattiin fedhii Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf qabdu kaamsuuf kan yaadame ture. Isaan Ameerikaanis ejjennoo kana ni deeggartii jechuun eegaa turan. Garuu gorsaan Tiraamp kun bakka isaan irratti buuse. Mariin Kaayirootti taasisnee farra Itoophiyaa miti. Hariiroon michuu biyya naannichaa keessa jirtu tokko waliin taasifamu kaan waliin faallaa dhaabbachuu akka hin taane addunyaan haa beeku. Kuni madaallii dippiloomaasii keessatti salphina guddaadha. Ameerikaan ifatti baatee dantaa bishaanii Masrii yookaan dantaan Asmaraa michummaa nuti Itoophiyaa faana qabnu hin deegu jettee jirti. Mee dhugaa kana madaallii waraanaa fi siyaasaa har'aatiin haa ilaallu. Itoophiyaan yeroo ammaa kana rakkoo keessoo fi dhiibbaa alaa keessa darbaa jirti. Morkattoonni ishee haala kana fayyadamanii addunyaarraa ishee qeenxessuuf fagoottis dhiyoottis dhamaa jiru. Garuu dippiloomaasiin Itoophiyaa suutaa fi lafa jala ijaarsa guddaa hojjechaa jira. Ameerikaan isheen humna addunyaa gudditti taate waraanaa fi shira abbaa giddu galeessaa hubachuudhaan Gaanfa Afrikaa keessatti obboleessa jabaa fi amanamaa tokko barbaaddi. Soomaaliyaan Alshabaab faana muddamti. Sudaan waraana siivilii keessatti bobba'aa jirti. Eertiraan sirna dulloomaadha. Biyyi tarsiimawaa tokkittiin Ameerikaan itti hirkachuu dandeessu Itoophiyaadha. Tiraamp kana sirriitti waan hubateef gorsaan isaas ba'ee Itoophiyaa cina dhaabbachuu isaa fi shira Kaayiroo fashaleessuu isaa addunyaatti labse. Walumaa galatti Kaayiroo fi Asmaraan minjaala tokko irra taa'anii suuraa kaanii qarqara galaanaa dhuunfanneerra jechuun yeroof gowwomsan. Itoophiyaan ammoo of-tuulummaa isaanii harka Waashingitaniin daaraa taasistee jirti. Dippiloomaasiin dhugaa iyyiinsa miidiyaa osoo hin taane madaallii dantaa fi jabeenya dhugaa irratti hundaa'a. Ameerikaan Itoophiyaa cina hiriiruudhaan Gaanfa Afrikaa keessatti abbaan madaallii eenyu akka ta'e morkattootaaf deebii ifaa fi qara qabu kennitee jirti. Waraanni dippiloomaasii kun waraqaa irratti osoo hin taane minjaala masaraa White House irratti injifannoo Itoophiyaatiin goolabamee jira. Shirri morkattoota bishaan nyaateera madaalliin guutummaatti gara Finfinneetti garagalee jira. Seenaan waraanaa fi ji'oo-poliitiksii seera uumamaa akka dhagaatti jabaatu tokko qaba. Michummaan bara baraa hin jiru, diinummaan bara baraa hin jiru, kan bara baraaf jiraatu dantaa qofa. Seerri kun addunyaa kamiyyuu caalaa dachee Gaanfa Afrikaa keessattuu kaaba Itoophiyaa keessatti qabatamaadhaan hojiirra oolaa jira. Biyyoonnii fi humnoonni kaleessaa siree tokko irra rafanii diina wajjin dhiiksaa turan har'a rasaasa walitti garagalfatanii qabrii waliif qotaa jiru. Ragaan suukanneessaan minjaala dippiloomaasii fi qorannoo waraanaarraa dhiyeenya kana ifa ba'e. Aarsaa madaallii humnaa inni kaaba Itoophiyaa guutummaatti garagalee shira addunyaa bitaa galchee uumuu isaa saaxilee jira. Mee dhugaa kana waggoota afran dura taatee mudateen haa jalqabnu. Bara 2020 hanga 2022tti waraana dhiigaa dachee kaaba Itoophiyaa irratti gaggeeffame keessatti madaalliin waraanaa ifa ture. Raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa, raayyaan waraana Eertiraa fi milishoonni naannoo Amaaraa Faannoon gamtaa sibiilaa uumanii TPLF dhaamsiisuuf harka wal qabatanii lolaa turan. Garuu har'a waggaa afurillee osoo hin guutiin kaartaan sun guutummaatti faallaatee jira. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa michoota isaa kaleessaa warra duraa Eertiraa fi Faannoo TPLF wajjin shira xaxuudhaan na waraanaa jiru jechuun kallattiin himachuu eegalee jira. Kuni dhiigama ji'oo-poliitiksii isa fiixeeti. Ho'iinsi madaallii kanaa eessaa eegale? Bitootessaa bara 2025 keessa gareen TPLF kan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu tarkaanfii fakkii waraanaa jijjiiruu tokko fudhate. Humnoonni kunniin magaalaa Maqalee keessatti buufata raadiyoo fi waajjira kantiibaa dhuunfachuudhaan daangaa Eertiraa irratti magaalota kanneen akka Deeggartee fi kutaalee saartii guutummaatti to'annoo jala galchan. Akka wiirtuun qorannoo tarsiimawaa Afrikaa gabaasetti yeroo kana Eertiraan ammoo gama isheetiin kutaalee Roobii fi Shiraaroo harkaa qabdi. Kuni kallattiin waliigaltee nagaa Piriitooriyaa isa humnoonni alaa dachee Itoophiyaa keessaa ba'uu qabu jedhu kan diigu ture. Garuu onni addunyaa kan raasee shira lafa jalaa onkololeessa 2025 keessaa saaxilamedha. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa xalayaa ragaa guutuu qabu barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif erge. Iccitiin xalayaa kanarra ture. Eertiraa fi TPLF gamtaa dhokataa uumanii finciltoota Faannoo maallaqaan deeggaruu, injisuu fi ajajaa waraanaa kennuudhaan naannoo kaaba Walloo fi Waldiyyaa irratti mootummaa Itoophiyaa akka waraanan gochaa jiru jedha. Mee dhimma kana xiqqoo dhaabbannee haa ilaallu. TPLF fi Faannoon diinota dhiigaati. Seenaa fi lafarratti waraana guddaa wal lolanii jiru. Akkamitti minjaala tokko irra taa'anii wal gargaaru? Ji'oo-poliitiksii keessatti deebiin isaa tokko qofa, inni diina kiyyaa michuu kiyyadha. Kaayyoon TPLF Eertiraa fi Faannoo inni har'aa wal fakkaata. Innis wiirtuu yookaan mootummaa federaalaa dadhabsiisuu fi laamsheessuudha. TPLF gabaasa kana olola mootummaa dadhabina isaatiin itti dhokfatudha jechuun yoo haalteeyyuu qorattoonni waraanaa garuu diinonni kaleessaa dantaa addaatiif jecha meeshaa wal harkaa fuudhuun isaanii waanuma jirudha jedhu. Mee amma gara hidhattoota Faannootti yaa deebinu. Faannoon akkamitti michuu mootummaarraa gara diina kallattiitti ce'e? Dhugaan isaa gaaffii aangoo fi eegumsaa eenyummaati. Erga TPLF waliin waraanni qabbanaa'e booda mootummaan federaalaa milishoota kana hiikkachiisuuf yeroo yaalu. Faannoon nuti yoo hiikkanne dantaan uummata Amaaraa eegumsa dhaba jechuudhaan mormii waraanaa banan.
Har'a Faannoon mormii dilee qofa osoo hin taane ajandaa isaa bal'isee mootummaa muummicha ministeera Abiyyi Ahmad guutummaatti kuffisuuf waraana dhiigaa geggeessaa jira. Kuni madaallii waraanaa kaaba Itoophiyaa guutummaatti xaxamaa taasisee jira. Dhugaan inni hunda caalaa dhiphisaan garuu waldhabdee dippiloomaasii fi waraana Finfinnee fi Asmaraa gidduutti uumamedha. Guraandhala 3 2026 mootummaan Itoophiyaa seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif ifatti ba'e. Raayyaan waraana Eertiraa waraana Tigraay keessatti yakka ajjechaa jumlaa saamicha warshaalee fi qabeenya raawwachuu isaa amanee labse. Eertiraan deebii tattamaa kenniteen himannaa kana sobaa jibbisiisaa fi kufaa jetti. Guyyoota muraasa booda Itoophiyaan loltoonni Eertiraa dachee kiyyarraa haa ba'an yeroo jedhu. Asmaraan ammoo kuni duula jibbiinsaa waggoota 2 nurratti qindaa'edha jechuun deebiste. Eertiraan Itoophiyaan buufata galaanaa Asaab dhuunfachuuf hawwii qabdi kanaaf nu waraantee jechuun shakkii ishee labsitee jirti. Iccitiin diigamuu michummaa kana waliigaltee Piriitooriyaa keessaa dhokatee jira. Yeroo Itoophiyaa fi TPLF nagaa buusan Eertiraan guutummaatti marii sanarraa moggaatti waan dhiibamteef michuun kiyya naganteetti jechuun aarii tarsiimawaa keessaa seentee turte. Mee amma shira kana guutummaa Abbaa Afrikaatiin dabaallee ija gareewwan idil addunyaatiin haa ilaallu. Waraanni kaaba Itoophiyaa keessatti deemaa jiru kun dhimma biyya keessaa qofa miti, kun waraana bakka bu'iinsaa naannawaati. Innis Itoophiyaan yeroo ammaa kana finciltoota Sudaan warra Himediitiin hoogganaman dantaaf jecha deeggaraa jirti. Gama biraatiin Eertiraan ammoo ayyaa waraanaa Sudaan isaa Alburaaniin hoogganamu deeggarti. Wanti onni nama raasu ammoo Eertiraan diina Itoophiyaa ishee guddittii fi dhimma laga Abbayyaatiin aarii qabdu Masrii wajjin michummaa waraanaa uumtee jirti. Kan agarsiisu kaartaan ji'oo-poliitiksii amma hojjetamaa jiru baay'ee ifadha. Itoophiyaa fi warra RSF deeggaran gama tokkoon, Eertiraa, Sudaan, Masrii fi finciltoota keessoo Itoophiyaa, Faannoo fi TPLF ammoo gama biraatiin ta'anii yellaa ibiddaa walitti xaxaa jiru. Miinjalli waraanaa Sudaan irraa ka'ee hanga Galaana Diimaatti, daangaa Tigraay irraa hanga Masriitti walitti hidhamee jira. Walumaa galatti dho'iinsi waraana lixa Tigraay inni torbee kana sharariinaa waraana daangaa salphaa osoo hin taane inni dho'iinsa madaallii humnaa isaa xaxamaa kanaati. Mootummaan Itoophiyaa daangaa Sudaan dhuunfadheera, humni qilleensaa samii guutummaatti cufaa jechuun yeroo akeekkachiisu inni finciltoota qofa osoo hin taane harka biyyoota alaa Masrii fi Eertiraa warra bobaa fi meeshaa waraanaa dhiyeessuu barbaadan kutuuf tarkaanfii fudhatedha. Gaanfa Afrikaa irraa dirree morkii dhiigaa ta'ee jira. Biyyoonni naannichaa madaallii waraanaatiin lafa bal'ifachuu fi eegumsa ofii tikfachuuf eenyu wajjin iyyuu harka wal qabachuuf duubatti hin jedhan. Osoo addunyaan ija dhiphinaatiin taateewwan gurguddoo ji'oo-poliitiksii dorgommii meeshaa waraanaa fi madaallii humnaa Abbaa giddu galeessaa daawwattu handhuura dachee Gaazaa ishee daaraa fi dhiigaan uwwifamte keessaa dhugaan suukkanneessaan kan seenaa dhala namaa keessatti argame hin beekne tokko ifa ba'ee jira. Kaleessa Kibxataa Hagayya 4 2026 daandiiwwan Gaazaa isaan diigaman irraa hiriirri awwaalchaa inni guddichii fi inni hunda caalaa onni nama cabsu geggeeffamee jira. Kuni awwaalcha idilee kan namoota har'a du'anii miti. Kuni awwaalcha lafee fi caccabaa qaama namootaa warra waggaa 2 fi walakkaa ol guutummaatti dachee fi sibiila jalaa awwaalamanii turaniiti. Meetaatee seena-qabeessaa fi rifaasisaa kana bal'inaan haa ilaallu. Sadaasaa bara 2023 yeroo waraanni Gaazaa haalaan hammaatee turetti xiyyaaronni waraanaa Israa'el gamoowwan jireenyaa aanaa Al-Shabraa kibba Gaazaa keessa jiran irratti boombiiwwan gurguddoo warra dachee sochoosan roobsan. Haleellaa tasaa kanaan maatiiwwan gurguddoo lama maatii Abuu Shariyaa fi maatii Al-Hasaayinarraa namoonni 308 achumaa gamoo fi dachee jalatti awwaalaman. Yeroo sanarraa eegalee hanga walakkaa ji'a darbeetti namoonni kunniin dukkana sibiilaa fi konkiriitii jala turan. Garuu dho'iinsi onni addunyaa raasuu fi taatee kana seenaa keessatti adda taasisuun erga waggaa 2 fi walakkaa booda gareen ittisa balaa Gaazaa caccabaa gamoo sanarraa kaasanii lafee namoota kanaa baasuuf hojii eegalan. Namoota 308 gamoo sana jala turan keessaa lafee fi caccabaa qaama namoota 112 qofatu argame. Gaaffiin inni guddichii fi suukkanneessaan asitti kaa'ame. Namoonni 196 warri hafanii salixan deebiin isaa onnee dhiigsaa qaamni isaanii guutummaatti akka qilleensaatti hurkee yookaan aara ta'ee badee jira. Mee dhugaa kana ija saayinsii waraanaatiin haa madaallu. Waraana ammayyaawaa keessatti teekinooloojiin meeshaa waraanaa warra dhiyaa Ameerikaa fi Israa'el sadarkaa kamiirraa akka ga'e ragaan kun ni saaxila. Boombiin idilee nama ajjeesaa qaama caccabsaa, garuu boombiin namoota kanarratti dhangala'e ho'a garmalee olaanaa kan sibiila baqsuu danda'uu fi dhiibbaa qilleensaa sammuu namaa hin tilmaamne waan uumeef lafeen foonii fi dhiigi dhala namaa daqiiqaa 0 keessatti dhabame akka waan hin uumamneetti qilleensatti makame. Seenaa waraana addunyaa keessatti gochi waraana niwukileeraa akka Hirooshimaarraa kana fi meeshaa waraanaa idileetiin maatii guutuun dachee irraa haala kanaan yeroo hurkee badu mul'ateen beeku. Namoota du'an 112 argaman kana keessaa daa'imman 44, dubartoota 37 fi namoota qaama miidhamtoota 10tu keessatti argama. Kuni lola waraanaa osoo hin taane duguuggaa sanyii isaa fiixeeti.
Namoonni kunniin maaliif waggaa lamaa fi walakkaa guutuu dachee jala turan iccitiin isaa tarsiimoo waraanaa Israa'el keessa dhokatee jira. Israa'el namoota ajjeesuu qofaan hin dhaabbanne isheen qaamolee lubbuu baraaran kanneen akka ittisaa balaa guutummaatti laamshessuu fi dhaamsiisuuf hojjettee jirti. Daayirektarri loojistiikii ittisaa balaa Gaazaa Mohammad Al-Mugayyir ragaa qaanessaa fi hadhooftuu tokko addunyaatti saaxilee jira. Akka inni jedhutti hojiin namoota 112 kana dachee jalaa baasuu maashinii lafa qotuu tokkicha qofaan hojjetame. Mee waraana xiinsammuu fi dhiibbaa loojistiikii as keessa jiru haa ilaallu. Israa'el ta'ee jettee tokko bobaa guutummaatti dhorkitee maashinoonni akka hin hojjenneef ujummoo dheessii bobaa cuftee lama dhaabbatee ittisaa balaa kana irratti waraana kallattii banteetti. Waraana kana keessatti ogeeyyiin ittisa balaa 145 kan humna namaa dhaabbatichaa 15 haguugan ajjeefamanii jiru. Sadaffaan konkolaattotaa fi maashinoota dhaabbatichaa keessaa 75 guutummaatti daaraa ta'anii jiru. Buusaan meeshaa isaanii kallattiin xiyyaaraan rukutame barbadaa'ee jira. Walumaa galatti taateen Hagayyaa 2026 kun addunyaaf dhugaa seena-qabeessa tokko saaxilee jira. Dargaggoonni Falastiin caccabaa lafee maatii isaanii waraqaa fi huccuutti sassaabanii alaabaa Falastiin haguuganii hiriira dheeraadhaan yeroo gara qabriitti deeman fakkii onnee dhala namaa cabsuu uumanii jiru. Kuni awwaalcha qofa hin turre kuni waraana ilaalchaa fi mo'ichaa onneeti. Israa'el teekinooloojii ammayyaawaatiin qaama isaanii qilleensatti hurkisuu dandeessi. Maashiniin dhabsiiftee waggaa lamaaf dachee jala isaan tursiisuu dandeessi. Garuu uummanni kun lafee maatii isaa barbaaddatee walitti qabatee sirnaan geggeessuudhaan nuti dachee kanarraa matumaa hin buqqaanu kan jedhu ergaa jabaa dabarsee jira. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.